Okay guys, har'ammoo Istaanbulii keessatti jireenya gara galgalaa fi halkanii maal fakkaatti kan isin jedhu Istaanbulii keessaa isinitti agarsiisna. Amma galaana kanarraa Istaanbulii magaalatti walakkaa gamanaan fooqii gidduu sanarra galaanarra imaluu fi halkan Istaanbuliin keessatti maal gochuu akka isin dandeessanii fi wantoota namatti tolan hedduusaa tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu ta'a. Viidiyoon kun only daqiiqaa 5 qofadha. Kanaaf haga dhumaatti dhaggeeffachuu keessan mirkaneeffadhaa. Viidiyoo kana immoo share godhaa, chaanaalii keenya subscribe godhaa. Amma ferry kanaanidha kan nuti deemaa jiru, kana qabannee deemaa jira waan ta'eef daqiiqaa muraasa qabna. Kanaaf guutummaa Istaanbuliin galgalaan halkanii maal fakkaatti amboo gara galgala jedhumni nun immoo Istaanbul gara galgalaa waaqa tol galgalaa isiniin jenna. Kanaaf itti deemaa jira. Let's go. Viiwun Istaanbul qilleensarraan gaafa ilaaltan kana fakkaatti jechuudha. Galaanni nuti irra deemuuf jennus kana fakkaata. Baay'eema viiwuu namatti toludha. Subscribe gochuun dagatina. Amma gara markaba keenyaa seenuudhaaf gara sanatti imala jalqabne jechuudha. Barri isaatti ol galaa jirra kunooti gara keessaa seenaa jirra. Iddoo kana nyaata akka barbaaddan taddanaa jettu maal nyaachuu akka qabdan asii yoo jettan waan afaa jechuudha. Sana booda darajaa keenyarra bu'uudhaan gara irra keessatti gara kutaa bakka nuti teenyuttidha kan nuti ol galle kallattii maanidha. Bakki isin amma gartan kun amma duwwaadha. Garuu yeroo muraasa booda namoonni inni dhufu hin seenu guutuus danda'a guutuu dhiisuus danda'a jechuudha. Kana booda kanatti ansin immoo vii'uun bakka kana jechuudha. Asirra gaafa isin dhaabbattan vii'uun kun hammam akka inni bareedu mee ilaalaa dhugaa rabbii. Amma seenee jirra keessa seenee jirra. Viiwuun keenya dudduuba keenyaan akkuma asii agartan kana fakkaatan. Viiwuu kanaan immoo markaba keenya kun amma socho'u jedha. Markaba kanaan gamanattillee waliin deemnee kan daawwannu ta'a. Gama kanatti gaafa deebitan viiwuu kana argattu maal jenna biriijii kana yookaan immoo nooraa jechuudha. Nooraa baay'ee feemisiiti Istaanbuliin keessaa kan argattu. Akkasuma gama kanatti gaafa naannoftan masjiidotaa fi kanneen kan biroo asirratti argitu argaa dhaabbatan alaabaan turbii jira. Fooqiiwwan gama kanarra jiran guutummaansaa viiwuu bareedaa kan isinii kennan ta'u. Amma immoo galaana kanarra gaafa deemnu immoo viiwuu akkamii qabaata kan jedhu walii wajjin deemnee ilaalla. Yuutuubii kana subscribe share gochuudhaan jalqabaa haga dhumaatti nu wajjin ta'a. Dhabsiisiswa እና Istaanbul halkaniin kana fakkaatti markaba keenyarra dhaabbannee gaafa ilaallu jechuudha. Gama kana keessatti akkuma isin argaa jirtan fooqiiwwanii fi wantoonni garaagaraa hedduun haa jiraatani malee akkasuma masjiidotaa fi biita mangistii yookaan immoo mana mootummaa wantoonni seenaa wajjin kan walitti qabatan hedduun isaanii jira. Irra keessaan dirooniitiin immoo akka kanatti baay'ee bareedi jechuudha. Baay'ee viiwuu halkaniitiin bareedina waan ittiin jettan hin qabdan. Ilmi keessan akka kanatti markaba ishee irra teessee kunoo zanaa fataa jechaa jira. Bakka gooftaatti tolu natti toleera gammadeen jiraadha. Fataa edha isiniin jechaa jira. Isin lechumaan yuutuubii kana subscribe gochuun dagatina. Inna akkuma asirratti na dudduuba koo kanatti argitan gama sanarratti kan Istaanbul biriijii jedhame beekama. Nooraan isin achitti argitan sun jechuudha. Istaanbul biriijii jedhama. Biriijii akka Istaanbulitti yookaan nooraa akka Istaanbulitti baay'ee feemisii ta'ee fi akkasuma immoo gama kanarratti kan isin argatan paalaasii kan jedhamu yookaan mootummoonni durii kan isaan keessa jiraachaa turan jechuudha. Isaa wajjin kan wal qabatu achi keessatti ni argattu. Inni kan biraan bakka kanarra halkan kana gaafa akka kanatti deemtan kifiyyaa yookaan kaffaltii addaa kan isin kaffalchiisan tokkollee hin qabani. Firiima jechuudha. Gatiima taaksii akkuma birrii 5 qofa kaffaltu birrii asii jechuudha. Sanumaanidha viiwuun Istaanbul halkaniin kana fakkaatti jechuudha. Dirooniitiin achii gadi gaafa ilaaltanii kanatti aansuudhaan galaana kanarra gaafa imallu bakkoota nuti arginu bakkoota seena qabeessa hedduutu jira. Akkuma sida isinii kaasee ture kanneen akka paalaas jechuudha. Mootummoonni biyya kana bulchaa turan duraan kan isaan keessa jiraachaa turan Istaanbul biriijii fi bakkoota baay'ee feemisii ta'an halkan gara kana yoo dhuftan deemtanii daawwachuu kan isin dandeessanii fi viiwuu bareedaa kan qabudha. Achi harraan gadee kan ammoo gadi buune gara jalaa kanatti kan buune isinitti agarsiisuudhaaf jechuudha. Gara olii sana ilaallee viiwuun achi jiru badaanaa ta'uu dideenna laayitii barbaacha gara dudduubaa kanatti gad deebi'ee asiin gaafa isitti agarsiisu paalaasii asiin jechaa ture. Kan laayitiin isaa hedduminaan mul'atu kun paalaasii sanadha jechuudha. Sanatti aansee addana an akka isin argaa jirtan kanatti jechuudha. Amma haasaan haasa'aa jiru kuni sachitti waraabame miti. Harrabi koo waa tokko dubbachaa jiru. Sababni isaa sagaleen gatii isin jeequufidha. Haa ta'u malee garuu akkuma isin achitti argitan fooqii ol dheeraa sana kan isin argitan immoo Galataa Taawor kan jedhamu yookaan gamoo Galataa kan jedhamu afaan Oromoo fakkaata garuu baay'ee bareeda. Gamoo baay'ee seena qabeessadha jechuudha.
itti fufuudhaan dugda duuba keenyatti masgiidota gurguddoo lama argina Haga Sofiyaa kan jedhamu jechuudha kan seenaa isaa kanaan dura isinitti himee ture kan waldaa kiristaanaa ture garuu gara masjiidaatti kan jijjiirame jechuudha subscribe jedheen isinitti yaa jira iddoo kanatti immoo dirqama subscribe gochuu qabdu irra deebi'ee ammas iddoo kanatti kun akkasitti si ilaalee ka'ee subscribe jedheen ammas iyyee malsiitti jechuudha naafiun bakka kana halkan kanaan kana fakkaata kanatti aansinillee ammamoo bakka kana jirra bakki kun hundi isaanii kasiin asitti argitan kaafteeriyaadha view baay'ee bareedaa qabu kaafteeriyootadha jechuudha bakka kana dhattanii teessanii nyaata barbaadan Istaanbul nyaatota mi'aawoodhaan beekamti so bakka kana dhattanii teessanii nyaata barbaadan ajajattanii view bareedaa kanarra teessanii waaw jechaa jira laanumtu what the amazing view jechaa jira so asirra teessanii nyaata keessan qurxummii gosa nyaata barbaadanii kam ajajattanii nyaachuu dandeessu jechuudha bakka baay'ee namatti tolu kanatti aansuudhaan immoo Umbrella Street jedhama kuni street yookaan daandii xilaa jedhama kalariidhaan kan guute bakka kana deemnee seennee mee kana keessa waliin haa qaxxaamurruun. Asii akkanatti dadhasu itaatudha ajaa'ibsiifachaa oolee shamarranoota kan yeroo kanatti ta'anii hojjetantu jira isaantu sitti dandasu na bakkichi baay'ee nama ajaa'ibaa ofitti kolfaan jira akkaataa isheen natti godhattee ilaalee kallattiin kun daandii kunillee daandii baay'ee bareedaadha bakka namni hundumtu dhufee footootti ka'uu fi nyaata haadha manaa isaa chiikii isaa fidatee bakka inni dhufuudha baay'ee bareeda akkuma isin argitan kanarra keessa kanatti alaabaa Turkiif jaanxilaa akka yookaan xilaa intinee qabuun baay'ee bareeda baay'ee namatti tola YouTube ko subscribe gochuu hin dagatina viidiyoon keenya galgala kanaaf hojjenne asumatti kan goolabamu yeroo ta'u guyyaa itti aanu immoo Galataa Tower kan jedhamu galfoo gamoo kana jechuudha gamoo akkamii akka inni ta'ee fi faayidaan isaa maal akka inni ta'e kan isinitti agarsiisu ta'a haga sanatti YouTube ko subscribe gochuu hin dagatina isinan jaalladha yeroo gaarii naa qabadha.